Uffanni kiyya kun ni bareedaadha. Hogguu duyti. Yoo nyaattus bara akka wajjin ilaala. Hawaasa birootti deema. Akkaanii fi namni innaan anaa miti firri kiyya hundi akka gurguru godha malee. Mee aggadaan irraa. Ibsalataan hidhamtanii. Guyyaan si kanna wantoonni miti makiinaa fudhuu kottu. Faatima! Ajaa'iba! Eessa kutte isin? Ha? Salaatuma kana osoo dhiifne boo. Salaatuma kana osoo dhiifne. Rabbiin ni barbaada. Haa akka nama korbeessa guddaa moo? Re'eetti kanatti hin dhabe dhiyoota. Mee itti ilaali kaa. Kalloolleen kaan kalloollee. Wallee cicciranii ciranii qurun qurun godhanii akka hunkaatti. Ummata kana Rabbiin. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maal immoo har'a maali? Biran dabbaatee malee bakka teessoo? Waan akkana teessuma sitti hima. Ati oduu biyyi tun itti jirtu quba qabdaame? Maali isin maali? Sheek darbaa jedhanii asiin ganda oo kana rabbi isaa darbuuti ganda turaaf godhe. Sheek darbaa gama keenyaa kana baanta? Ee kaan unoo dachii dongorsiisee jimaa isaa jala kaabii dhoysise. Kaanis achitti jaartii isaa ta'e qoraan fotoysisu jira kunoo akkanatti hurkaa buufatee laala. Obboleettii tiyya takka dhiyeenya kana ilmoo dhabdeetii beektee akkanatti dawaa itti godhuu ture. Ilmoo si kana jeeni bootis aannan silaa jaarsi dhugee qaama baasullee achuma guuru jirti. Oo kana qofaasa kunoo korbeessa badee ganda keessaa hin lallabee. Sheekha birattiin isinii korbeessa kiyya naa deebisaa jaa namni maal si beela kunoo eenyu gaafa ollaa keenyaa kun. Korbeessa achi barbaadu eegale. Achi barbaadu eegale kunoo namni. Gurbaa jaalalti qabu iddoo hunda jaalalti akkas qabduun godha jee. Hayyee. Meeqa achi deemu jira warri. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa miti. Nu qabde gaa. Fayyuma. Nagaa. Fayyuma. Oo nagaa. Fayyaa. Oo fayyuma. Ajaa'ibin dhufe. Haa oo. Aboo karaa fagoolleen dhufe. Mee taa'i. Haa mee taa'i mee. Obboleessi kiyya mee dura ol barraa eenyu siin jaani? Maqaan kiyya. Eh. Aaneesoo naan jaani. Aneeso? Eh. Haa. Saboo silaa. Ee yaa. Sheeka tokko jira jaani. Haa yaa. Sheekni san. Sheek caccabsaa jedhamu sheek darbaa jedhama. Ee sheek darbaa. Haa yaa sheek darbaan ee ganda kana. Akkasii miti. Akkasi ganduma kana. Mee haajaan maali sila? Haajaan tiyya. Haa yaa. Yaa obboleessoo. Haa yaa. Ni rakkadhee beekta. Haa yaa mee. Dukkaana tokkoon qaba. Haaya. Dukkaanni kiyya san Haa. gammalee ol ni dide. Haa yaa. Dukkaana kiyya san Haa. namni hundi shanshalata godhatee jira walii hidhamee jira jechuudha. Ayyee. Rabbi darbee tokko tokko dhufaa rabbi darbeen tokkichi sanuu hafe je. Sirri. Kanaafuu dukkaana saniin Haa yaa. sheeka kana bira yoo dhufan Haa yaa. hin dhageenye jaan kaa magaalummaa magaalaa. Shayini keenya moo Eh. dhukkeerraa kaasaan jetana. Dhiiroo bakka mizaanaa sanitti hojii laloo jiru. Mizaana moo? Eh. Mizaanni kiyya san. Mizaana dur ilaal mizaana namaan addaa ta'u kiyya san. Mizaana wayii keessa dhooyte jiru. Waan keessa dha'uun qabu si jee mizaanni kiyya san guddaadha. Loon mana kiyya naqanii jira bakka biraatu adda. Loon mana kiyya naqanii jira bakka biraatu adda. Tana Tanaan barbaada. dhukkeerraa kaasa sheekha. Anis tanaan barbaadaa qoy. Bar karaa Finfinnee eettamu inumaa Jabuutii hunda dhufuu eegalan dhiyoo tana. Akkanaa miti Sheekha keenya. Anis fagoo hin dhufeeti. Furamte gaarraatti dhufnaan. Laal tatti naa dhiiroo ifiifin itti maddamoo isiniin naa ta'e. Ni beekaa bar sheekni fiifuu. Akkasii miti. Anuu dhiyoo tana. Bar nama keessattuu harka jaanii. Akkanumatti hin dhiyoo tana anuu as dhufee sheekha bira. Haaya. Korbeessi tokko narraa badee bakkaan hin dhaqin hin qabu barbaada isaa. Ayyee. Eegaan sheekha bira dhufe akkasitti. Ah. Akkasitti naa mul'ate. Hamdii sanii dhufeetiin bar hamdiin dhufe har'aa innis hamdii saniitiin as jira. Aboo milkooyte naan jeeqa. Bar milkooyte hiikkatte. Duraatu maaliif hin ture jechuu ta'e isaa bargan. Osuma nuti as jirru islaamummaa osuma maqaaf himannu kunoo ganda balleessee waan tana godhu jira. Kana yoo facaafne rabbiin maaliin nu si gaala boo? Rabbiin nu si gaala godhuu tara takka deemee karaa nagaa deemee itti haa himnu wanni kun sirrii miti dhaabi yoo waa dhabdellee nus gargaara gargaarsa nu gaafadhu malee. Kai boru hin jennu eega karaa nagaatiin naan jette amma dheenee waan itti himtu itti himta anis sin gargaara nu kaasa. Ara buufadhu mee. Mee amma kan dhaqin. Saboo mana yoo agarte. Waan dhimma itti dalagu jiru agarte mee. Aruuni hin dubbadhu akka namni gorsu gorsinaa ta'e. Ishee bakka. Kan nu yaas. Amma dheenee itti dubbanna waan namni dubbatu. Yoo rakkoon taneessan dhufte biitti ni jirti ni gargaara. Itti hajjatu. Ni gargaara immoo biyya gaddaafu jirta waan hin taane ganda keessa naqu jirta rabbi qindeessu jirta. Osoo hin lolleen itti dubbadhaa taajibootaa nu Karaa nagaa jettiin san booda akka inni beeku hojii yaadu. Akkana. Laal gaamooniin asiin jiru. Rabbi tamannaami. Makhluuqa ta'uu isaanii beeknaami. Ha? Sodaachuun qabu. Wanni irraa sodaannee hangamma osnuuf hin jirtu. Hin jirtu kana ka biyya balleessu boru fuula rabbii dura dheeyne. Balleequu waan walau kaana aayaan san. Kan amma nuti jiru kanaaf. Tokko bar eeggatta maal laajjee? Waan kana wanni kun shirkiidha. Maal dhoorkine jennaan sheekonni itti himanii mul'ise. Waan shirkiidha eeguudhaaf sheekota eeguu qabu. Kan nu hundi Nama qaree qofa irratti eeguu qabnu. Nu hundi dargaggoo gahee teenya ba'uu qabna. Fincaan tokkoon na qabe haasawamee hangasuutu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Taa'e taa'e taa'e. Ammaan dhufe waa. Anis kashaqanni irraa namni irraa maqatan kashaqatan sun ol dabarsine. Na yaamani. Magaalaa Jiggaruu jiyye Ayyee sheekh. dhaggeeffadhu Ayyee. magaalaan guutuun luugama keessa jirti. Na dhageessaa miti. Ayyee. Magaalaan naa haa tolchuu yoo feete lukkuu farajii akkaan ulfaattu ta guyyaa killee lama dhaltu Ayyee. fidde jechuun killee sagal addunyaa nu sagalii jala siineenee gisee killee sagalan bante sirraa banne Ayyee. akkas jechuun kanaaf magaalaan aaneessu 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 malee hin agartuun jechuun. Ayyee. Akkas gaayi amma akkasi walitti jechaadha guyyaa 21 booda Ayyee. akkasitti kaase jechuun waan libaanataa akkaniin jijjee laal dhaggeeffadhu ibsii murra. Ayyee. Hey! Ibsii murra ni gartaa miti. Ibsii murra jechuun Ayyee. akkasitti magaalaatti mili mili amma booda akkasi deem walitti deebina amma. Ayyee. Yaa horiin isaan nama tokko gaarii silaa nama qaban iyyisa waan ta'e hambi wal qorichaan nyaate meeshaa yabu tokko jiranii achiin dhaquu deema. Yaa jiranii heekaa namaan naa hime. Heekaa namaan naa hime horiin ija tokko waan goggogee du'aayi. Ayyee! Saalee eega dhalee baatii lama Ayyee! amma gaanii qaqqabadda yoo kun jedhan saalee ifattu na dhiisu itee akka na dhidhiita. Ayyee! Sheekh tokko jaabira inaan jedhee dhufe. Ayyee! Hamdii si deebina. Ayyee! Aannan iticheetiin fida. Ayyee! Jeetiin akkasa dhufe sheekh Zabira. Akkasitti saani keeganaa booda laal maddaan siin jee inumaan lumaa hunguu harka kee as qabime. Aartee kiyya kun oometti tufi. Etteetiin muchaarra babaasa. Ayyee sheekh. Amma waan isin jiru gaafanii fi aannan sa'a keetii asankate. Sa'a keetanuu ni duunaa fi. Hafuun ta'u sheekh hamdiin fida. Akkasi bakka. Iticheetiin fida biyyuu. Waliin gallee jirra. Aya. اللهم صل على محمد توسلنا Ajaa'iba irra sheekha jaaniitti waanii naan taa'ee suuqii keessatti waanuma nan suuqii keessa taasisuun har'a as dhufee natti hime. Garuu immoo ta lukkuu san lukkuun faranjii killee ni dhalti malee akkamitti mee killee irraa babbanti. Aboo ammaas bakka tanaan tiyyatuun qabamuun ooltu gartee kan yoo gaa garuu magaalaan tiyyatuun numa tolte haala kanaan lukkuun faranjii waa takillee bantu nagarreeni mee numaan laala. Korbeessa kana qaalittiin bitee deebisa har'a guyya 2. Harki yaaba qurxum qurxum isinirraa hin ta'in. Deebisaa korbeessa kana har'a guyya 2 numaa wayi waadha. Guyyaa sadaffaa ol hojiin isaanii eegalti. Walaa qomaa ta'u, walaa harki jedhamu. Deebisaa korbeessa kana. Har'a guyya 2 guyyaa sadaffaa harki isinirraa ce'amuu ta'a. Hidheetiin jira waan inni hidhe shayin isin hin dhiisu. Korbeessi yoo ta'e sheekha biraan dhaqa jaa'imaa kun gurbaan garuu ajaa'ibaati. Maaluma gurbaan guyyaa 2 guutuu asii korbeessa jee wanni inni fi rabbi irra maal dhiifne qoy. Salaamu alaikum. Akkami? Maali kun gurbaan bara nu cinqee sheekaatiin dhaqa isinitti hin dhaqa osoo maal hin taane galchaa jee. Mee kottu gurbaa kana waliin itti dubbanneeti gorsinee atis ka hadiisitti himte gurbaan kun yoonii fi qalbii kan jiru ta'e waan hamtuu tanarraa dhorkina malee haala kanaan sirri hin jiru gurbaan kun. Deebisaa korbeessa fuuta kana har'a guyya 2 dhaqeetiin jirani mara sheekaa. Wanni akkasii hin jiru. Nagaami. Waalaikum salaam. Nagaami. Mee sheekha waan siin jiru dhageessa. Ati guyyaa 2 guutuu kanatti iyyuu jirtu. Lafa hojjeteetu lafa. Bari isin ollaa biyyaami. Hoo wanni La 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 la. Sunna sheekha dhaabbadhu. Inni jalaa badee agartan naa deebisu. Sheeyni ati sheekhaa bi si'uu lafaan dha'u taa sheeyni hin beeku. Hin beeku jeboo. Deebisu korbeessa kiyya. Akkasii gaa nuti itti himne waan nurraa eegamu hoolaa isaa itti himne asii achi isa beeka. Hoolaa baqa salaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Gurbaan dhamee kun waa rabbummaan haa qajeelchuu dhiisi. Ganda kaan siiriidhaan hidha. Kaan immoo kunoo maarree mooyyee dheessifata. Kaan gartee waan adda addaatiin ganda kana biitii godhee dhamaasa uummata. Bar biyya dararee. Akkam godhuu qabna. Biyya dararee. Hin lolluuni suuta tasgabbiidhaan gorsinee fi nasihaa yaannee fi as yaamnaa naan jettee akkuma amma naan jette san goona laala. Bar biyyiti islaamummaa tana sa'u jirti. Sheekha jedhanii lama qaba. Sheekha maarree hajaa tanaan qaba hajaa tana nuu taasise. Mee hajaa tam namaa taasise inni rabbi. Salaamu alaikum. Asuma manni ishee darbaa. Asuma manni ishee darbaa asuma. Ajaa'ib dhuftan. Mana jiraami. Ni jira. Ajaa'ibadhaa. Sitti manna maal hajaa ta'e? Ni jira.